جنة عبر يسير ليس جنة يسير يسير جنة مالي أنا زابنا تاجي بين السنة يسير جنة سنجابو يسين سيف جنة أميرة نقدر كارتي أو يود رارتي لا سووني ده هون نقدر كارتان أنا إنفران خلاص جارتي تيجي جارتي ناتي فوران ما إنفرات قربان قديس ين كاتب خلاص ما كان يسمع بكن تيجي ما قرر يو إني كابا يو إني أسفيك دوما ما كابي لفتر سبيل مالي ما كلام ما تاو سوف فتش ولا ولا نزير أبر بعد ولا نزير أبر بعد nama ina cutur rebar sije cabar re bar dua ta toli sije cabar rebar hake kai khano to asim bahar abar la akan asim dia mujada asim bahar मैं बकतनती बाहरी विरनी को माल वरी कब मैं बाहरी विरनी को माल वरी कबनी माली बोल गया मैं अब गुरबा वनी नहीं मत मुझे तो कतरार तो गंजान ए दरात तो चुन ता बर तू बारह में जाला चा तुरता नहीं चुन इसा जाला चुतरे मोमाली नहीं इन्हीं मिट्टी जो तंदा बाहर गुजियो गोरा साइन रखे करने मिट्टी जो गोरे नाखन ने बाहर न जला जिरे बाहर न जला फूले जात किताब गुरगे ये लोग जाओ ए नशा वदे तो चुन नजला फूरे चुन ए फुरतेरा कालिमाती ये तुरतेरा इन्हीं akka siyanni sa मिजो नम्मा वनुमान रो वल्ला बंकुरा मैं चुन दरात तुरो वल्ला बनी darar tula walla pinda wanni gurbani masu darar tula wanni gocha kaunde lagi darar tula ye ni na so gote jiru tula oso jinano jiru gurba man maki je tula aga kuma garto tan ture दुबा दरात तू भी चुन गुरबां कुनी वल्ला का बनी इन्हें कहीं मुझे वो कमरे जान मुझे वो नमो अगर कहीं मिलियों का दिया नहीं और वो मुझे मेरी लाला संकायती दी ना गुरबान मरा दारा नहीं गुरबा सही या खाना होता है बेक मुझे मां बर माला का निराकबाई चुन दरात चुन माला का निराकबाई चुन माला का जैसे चुन अक्का खबल तो चुन जाने चुन को करते मां बुशांग कर करते दोनों रगू अच्छे आनी वानी तुम जुलान कराऊं माला की ये बुक तो को फाज आनी बेकटू बाहरी ना बने उम्मत है बाहरी ना बने हंगेन डाला जला ते रुमा दलगने सास dalataan itaan aboo dalataan amanin numa jennaan daawwattoollee nutillee ittuma himaa dha jechuudha. Har'a akkasitti jechuun daarii san kunoo bishaan keessa jechuun baara keessatti baasaniiti bakka takkaa jira gaara baara keessatti baasanii bakka sanitti jechuun kunoo akkana tutaalanii jechuun akkana garafuu jiran yaa uummata keenya akka isaan godhu jira meen walaala. Laa hawla walaa quwwata duba daraartu dalagatte atis asitti sanaa kanattis atis jechuun dawoo baaftee jechuun akka malee goote waan namni hojjenne hojjechiiftee jechuun arrallee jechuun achitti namatti bittee qaalamaa kee duraanii achi namatti bittee hogguu akkana goosiftu ani na dhibe dhugumatti sirraa fuudhaa harkate malee namni san dhugumaa jechuun takkaa qaalamaa keete malee namni kun bilaash akkana wayii nama godhaa itti bitteeti kana goote jechuudha. Akkamitti Faaximaa jala deemee Faaximaa jechuun osoo na asii kadhadhu osoo dawaa baasee jechuun waa hunda godhee jechuun na hojillee galee garaa jechuun na godhee ilmoo isaa osoo garaa qabu jettee inni kun waa danda'e dhaqee jechuun intala Faaximaa achi akka yeelchee jechuun uummanni shiftoonni achitti itti bitaman jechuun kakkaassan kun kakka jechuun namni jechuun maqaan isaa hin beekamne kun akkana godhan mee akkam gootamma bakka sanatti amma jechuun ni gammattamu jechuun ati mee akkami mee anna dhibee bara. Duba dhugumatti jechuun baara ka jaalatte jechuun baarallee jechuun akka na fuudhu jechuun wanti waan sanillee hojjette jechuun badii sana hundallee hojjechiifte jechuun waa obaaftee itti akka goote mucaan kun dhugumaan jechuun shiishiidha dhamee jira baara jechuun akka waan itti dhamee jira shiishiidha dhugumatti. Maaliif yoo gartee akkuma achitti jechuun namatti bilchisiiftee akkuma tumsiisu jirtu kanatti namarraa dhorkuun isuma achi baasuu yoo taate malee eenyummaa danda'a. Lammaffaan Nuraddiin akkuma si beeku jechuun achi keessatti akkuma barbaadaa turtetti adan keessa gaafa gartee Faaximaa akka jedhamtu deemsan atis jechuun achi keessa barbaadaa turtee achi booda immoo wala gartanii jechuun mana keetillee geessite mana keetti jechuun gurbaan achitti illee dhufee jechuun itti hoo ture qaamma akkana godhu kun qaamma akkana godhu kun gartee asan kun achitti illee dhufee walitti illee jechuun dabranii loluu turanii achitti illee jidduu dhaabbachaa turte garuu ammoo wal quba qabaatan malee akkamiin jechuun baar kana fuudhanii jechuun baar san gubbaa keessanii bishaan san gubbaa keessanii akkasii namni kamuu bishaan kana nama kaayee bakka ijoolleetti bishaan kana kaanii baar akkana bishaan kana ol baasan akkana bishaan ol baasanii kana laa ilaaha illallah duba namni oromoo waa akkana waliin godhu namni oromoo xiqqoo jechuun walumaaf yaada walumaaf rifataan see garuu namni ilma yaa bo'ataa san
asirratti dhugumatti jechuun ana Oromoo dheettaa safuun eeggadhatta malee safuu sun eeggattuu nama Oromootiifti. Dhugumatti jechuun yoo qaalimaa ta'e jechuun inni qaalimee qabu illee ta'e yoo maallaqa illee karraa qabaatte aboo gurbaa kana jechuun maallaqa illee irraa qaballa. Lubbuun lubbuu namaati. Lubbuu tana hin baasini. Akkanatti jechuun itti taphattee jechuun dhiirummaa teetiin illee taatu. Akkana godhuun kuni bareedaa miti. Nama hunda jechuun itti bittee teetifuu itti mujrimaa teetifuu nama hattuudha. Wanni kun hedduu takka na dhibee hedduu takka na dhibee ta'uutu keenya. Yaada otoo jechuun hammaatullee nama Oromooti nama Oromoo kana jechuun to'amu godhaafi hedduu takka jechuun gaa innillee jechuun qaalii keenya godhu dhabee jechuun dhalaa taanii jala dhaabbatu dhalaan jechuun muuziibaadha akkana kun itti bittee jechuun uummata adda addaa kan itti bittee uummanni kana godhu jira tasaanaa fuute sanoo maali doolaara 3,000 qaba maallee maarree qaba qaalimaatiyyaa akkamitti jechuun qaalimaatii fuuta ta'ijuun san daraartuu dhagaa malee tabiraata miree tabiraata qajeelchee. Inni illee achi gubbatti illee osoo daraartuu hin dubbanne doonu san gubbatu Faatumaan eessa geessee Faatumaan eessirti jaa. Saboo gurbaan Faatumaa sanis waa itti gootee daraartuus waa itti gootee jechuun guutuun gurmaan dhamaa sanis gurbaan. Bar gurbaan shiste amma keessaan uummanni ammaasis waa jechuun asiira keessa godhanii fi waa obaasanii jechuun qiyyaa shiish godhan jechuu baara. Baara jechuun waa takka keessaa jechuun achi ba'ee jechuun tuminsa ilma namaa nama tumanii miti jechuudha. Bishaan kana keessa jechuun gaaraa jira loonii achi baasanii gaara sana irratti kaasiin baaraa asiin fiigee duraa ba'uu hin danda'u asiin fiigee duraa ba'uu hin danda'u asiinis fiigee duraa ba'uu hin danda'u gamanaas fiiguu hin danda'u guutuun bishaanii jechuudha. Asiitoonii qorsanii walakkaa san keessanii gaara bishaan walakkaa san keessanii achirra buusanii achirratti baara keessatti tabaqanii jechuun hogguu bishaan akka riggatu baasanii hogguu keessa ol baasanii akkana godhuun kuni. Duban kan irraa jechuun Nuurattiin kanatti jechuun daawwattoota keenya jechuun quba qabaa tullee baatu jechuun namni kun mana isaati jira itti gaafatama isaatu qaba mana isaa irraa jechuun bahee funtuqa illee dhaqu jechuun namni wajjuma deemaa qabanii yookaan akkana godhan kuni hedduu takka jechuun nama rakkisaa mee asumaanuu itti dheetin daawwattoota keenya osoo hin lolloon illee taatu akka gartee baara kana baasu haalli walii godhuun bareedaadha asumaanuu jechuun nama biraallee ilaaladhu jechuun mootummaallee ilaaladhu jechuun yoo gartee baara kana jechuun doonii qortanii jechuun gaara gartee bishaan walakkaa sanatti baatanii yaa gartee baaftan malee hin ta'uuti hin taa'in. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Aboo ana bal'oodhaati Nuurattiin kiyya jechuun rabbii kee sodaadhuuti. Awa rabbii kee sodaadhu jechuun baari jechuun obboleessa kiyyaa saahibi kiyyaa hojii nyaachu turre zamana dheeraadha hojii jirraa hogguu hedduu jechuun mana kee kana hogguu turu baar kana baasanii jechuun sibira akka isaan godhu jiran. Uummanni mujrimoonni jechuun saahiba keetii akka inni isaan godhu jiran bishaan kanarra jechuun baara kana achi qochisanii gaara keessa geessanii awwa rabbii keessa sodaadhaa jechuun gurbaa kana jechuun osoo obboleeyyaneetti nuti atis jechuun itti dirte uummata kana. Gaafii gooteemi. Gaafiidha haa jechuun mana kee ture jechuun hin jaabare aanuuddiin akka isaan godhu jiran kana waan kana jechuun amma akkana awwee meettiri isaafee. Aboo itti dirteen jiiniti. Duma mee akkamii jamee Nuurattiin. Dhagee. Baal jechuun aneetuudha ni beektaati. Bar osumaan beeku duba inni kun mana kee ture jechuun akkamiin mana keetii bahuu dandeetti bara gurbaan kun mee. Laal baara neetti dura torbaan lamaa waliin barbaadu ture. Ayyee. Achirraa yeroo fatiyaan siraana gaddaam turu haasee ani torbaan lamaa ol. Ayyee. Barbaaddee barma barbaaddee mana keetis dhufe hojjaasoo keessan kee agarree jirra. Gurbaan achitti illee asan kun jechuun itti eegaluudha. Gurbaan dhufee mana keenya dhufe torbaan lamaa ol naa barbaadaa ture osoo barbaadu jiru baariin akka irraa wal garree baari yeroo nan barbaada jiru sanuu funduqa tokkotti jiraachuu ture funduqa tokko reeffatee itti gadaa ture yookaan. Duraanuma hooqa. Akkasitti eegatee meeshoo gaalibaa dhufee wal garree booda na haasee. Amma wanni barbaadu bara Nuurattiin keenya bara jechuun funduqa illee jechuun kireemate haa buru. Eega mana kee dhufe mana kee irraa akkamitti deeme? Eega mana kee dhufe gurbaan waan qabne dabaalee irraa waan qabne dhufee gurbaan kunis du'aanis na bira ni dhufa. Si bira dhufe jechuun saahiba keetii jechuun uummanummaa mujrimoonni kun jechuun bara wajjuma jirtanii duraanis gaafa jechuun birraa akkas gootanis wajjuma jirtan atis. Lakki gurbaan duraan jalqabumarraa akka nama keenyaa yaadu fakkaateeti. Yeroo silaa birrumaa namni achoonii gad dhufee waan sana irra dalagamu kan godhe gurbuma kana. Duma gurbaan kun sit dhiyaatee jechuun hogguu shira kanaa hojjetu. Gurbaan kana jechuun firraa illee eeguun dirqamaa mi firraa eeguun. Bara ammaa tarkaanfiin kana godhamu tarkaanfii addaa achii dhageenyaa diimaa achirraa kaatee gurbaan kun
Ana birraa bicarraalee adda adda baasee birraas carraa wajjin tumaa ture birraan isaa wajjin waliigalee gurbaan yeroo duraa sanuu daa'imni wanni birraa jedhee deemaa ture birraa itti fuudhuudhaa fi kan booda birraan jalaa ifarkee jalaa baanaan yeroo baargadhu kana gurbaan akkuma information jechuun qabaachuu ture wallee waa sanaa sanirraa namni information erguu. Mee bakka kanatti baariif inni kun maal walii qabame? Mee baariif inni kun maal walii qabanii maaliif wal geemme? Aba gurbaa wanni ni matu michoota katagaartuu kan jaani. Daraartuu jechuun baaramma jaalachaa turtan jechuun isaa jaalachuu ture moo maali inni? Inni michiyyoo tana baarguyyoo warra saayii dhaqee kanallee michiyyoo warri naakanne baarna jalaa jijjiiree baarna jalaa fuudhee jaartiisaa godhatee jeeloo jiru. Na shawwadee jechuun na jalaa fuudhee jechuun fudhateera qaalimaatii turteera inni. Akkasii yaadni isaa. Michiyoon amma wannummaan irra wal dhaban kun amma jechuun daraartuu irra wal dhabanii. Daraartuudha wal dhabbiidha wanni gurbaan himatu daraartuudha wanni gocha kan hundi dhagee daraartuudha jeeti biyya kana osoo dubbatu jiru jechuudha. Osoo jinaatoo jiru gurbaan wal maka jechuudha akkuma agarsiisan ture. Duba daraartuu fi jechuun gurbaan kun wal quba qabanii. Inni akka himatu wal quba qabna jaan michiyoon ammoo agarsiisan milyoon kaa'atee ni horma qabsee ni ilaallaa sankaayitii deemna gurbaan maraadha ni gurbaa fayyaa kanaa osoo hin beekamu mujirima. Bar maallaqaan irraa qabaa jechuun daraartuu tana maallaqaan irraa qabaa jechuun maallaqa jechuun akka habaltuu jechuun jechuun oguu gartee amma bishaan karra gartee doonii raguu dachee ani tumu jiran kanaawu maallaqi kiyya buuf tokko faa jaanii beekadhu. Gurbaan sababa daraartuuti akkas jechuudha amma digaafii kee baar mana kee dhufee akkalee saayiba keetii akkamitti osoo diyyirtuu baara achii fuudhee akkana godhaa kan jiru gaafii kee. Kiyya gaafii kana mee amma immoo gaafii xiyyammata tanas maddiis mee amma isa kana jechuun akkamitti amma baara kana irra qochisan jechuun bakka jechuun gaara xiqqaa keessa geessan jechuun tokko viidiyoo ilaalumma gaara xiqqaa tokko jechuun bishaan kana walakkaa jira baara hedduu achirra geessanii jechuun amma achirratti immoo jiran. Jadiidhaa hassan min baadiyyaa irraa inni kafala daraartuullee ni dhorkaana san. Ni dhorkaana. Mee amma akkamitti jechuun lubbuu isaa tanuu dhaqqabuu dandeessama. Anaaf baata hassan ani lakkoofsaa ta'e maal akka inni ta'e anaaf beeka hassan. Yaaboo akkas taanaan yaaboo jabaadhuuti yaanu irratti jechuun baar kun jechuun nuuf qaaliidha jechuun. Baarinne akkaataa inni kiman duratti dhaqee baargaa gurbaan kun dhufee mana kee kanatti namaan dhufe sareen ka'ee fi dhuftee kabajaa qabdi jechuudhaan yaa'ii itti nyaanjee yeroo san mee bakkuma dhaabbatiin deebajee osoo nuti haasofte gurbaan magarraan jinnii ta'ee akkuma gartee baarummaan miyyoo yormatan jalaa fuudhee akkatti fakkaattee gurbaan haasawaa wannoo keetuudha akka agarsiisee keetu. Ayyee. Nama kana mana sitti dhufnee hin jee bakka dhufeetti deebaachi dhuftee irraa kanaan jee. Anachirraa ka'ee hoggaan bakka san dhabuus gurbaa yeruma san nama jala godhee annamni irra kan jedhamee fi daadachaa ture achii gaditti jechuudha waan hedduu lafa jala haajee hidhee namoonni warra keenya ta'uu warra alagaa ta'uu addan baanee safara kanaa wajjin wajjee gurbaa fuudhee hangaruu amma kan dhaabbatu osoo inni wanta kan goone hambaar hin baay'isan yoo hambaar hin baay'isne akkam bakka inni geessanirraa wajjin. Nuti wanni nu godhuu dandeessu nuti wanni nu gootu nuti wanni sirraa feenu wanni jechuun uummanni Oromooti sirraa feeru wanni jechuun daawwattoonni sirraa feeru wanni fatiyaan sirraa feetu wanni jechuun ilmaan baarii sirraa feeru yaa Nuruddin nuti jechuun isuma kana jechuun bakka gartee isaan geessisanirraa baasisiftee nu garsiisuu danda'udha. Nuti wanga kana feena malee waan biraan feenu rabbiin si gargaaru du'aa si goona bakka sanni beekta namaa si daaddu kophaa ta'een deemini waraanaaf cina fuudhi ammoo isa san jechuun dararuu jiranii lubbuu itti dhibaa jiranii isa san ammoo bakka sanitti akka lubbuu isaa nu dhaqqabdee nu baaftu antanumaan si dhaammadhaa yaa obboleessa kiyya jechuun rabbiin si gargaaru kophaa ta'een deemin namaa wajjin deemu. Sallaa rabbi gadi dina rabbi jaanatan yoom bakka inni baal geessan kana achi asan geessuun baanne nu wajjin. Gurbaa sana maalis hedduu tokko jechuun fuula duraawis firraa eeguu qabdan maaliif baar kana jechuun namatti godhee jechuun asiira keessatti jechuun miilmeedhaan waan haqanii fi obaasanii gurbaa jechuun sammuu garagalchanii akkasi fuudhanii beekadhu. Ogummaa sirra laallu fiidoo irratti.